bilisummaa Oromoo si harkaatti obbo Galmaan gaataaf jubara dhibbayi waggaa 150 gabrummaa baay'ate idda si buqqisuuf obboon koo hidhate impaayeraa cabsuuf kufee ka'ee lolee saba isaatiif jedhee bosonatti galee wal kakkaate yeroo bilisummaa biyyee waliif labse biyya bilisummaa harkaa deebisuuf biyya Oromiyaa falmiiqe bineensi mancaasi gabrummaa Nagara rata'u wajji gadgangalchi gabroonfataa sabaa kileetti darbadhi biyya abbaa garratti abbaa biyyaa ta'i abbaa biyyummaa kee ofii mirkanfadhi nu gaa'ee gabrummaan nufinee ifanne biyyaa fi qabeenya alagaan saamamne furtaan adeeffannu mirgaa boortan dhabne sidaa bilisummaa jalbultirra geenne wal kakkaate yeroo bilisummaa biyyee waliif labse biyya bilisummaa harkaa deebisuuf biyya Oromiyaa falmiiqe bineensi mancaasi gabrummaa geeroo mancaasi gabrummaa Gachanaa fi abdiitisaa Oromiyaa qabsoo keendu goomti birmadummaan biyyaa mul'allee wal garraa yeroo dhiyoodhaatti haala gaariinee handhuura biyyaatti daadhiif boo'uulachaa wal taafachiisati seenaa darbee qaabnee wal yaadachiisati. Wal kakkaate yeroo bilisummaa biyyee waliif labse biyya bilisummaa harkaa deebisuuf biyya Oromiyaa falmiiqe bineensi mancaasi gabrummaa geeroo mancaasi gabrummaa.